يعني كنت أفريقيا كان صدمي تربة فان اسمع جالفين في نتى جعي فما جروني إموني غرا غرا يا إيشان جناتي تأتي كان جران إجا يا إيكانا جناتي وان إموني جعي فمن إبسوني غرا غرا كن نمانيرو أكسموسي مارين جملمة أكبيا تنوتي موجي دبلوماسي كن يججبي سور أفي مارين جملمة بيوتا غرا غرا ولين تاسف ميت كن جرو إموتا كن رتى ميلتوكي يا ولين جمتش سورك ولين ثانية ولتجي كنا رتار جمني ورفاتي كان جرو إسا كنا جباب سني سمبرة كبس سنة جم ميجا جم ثان أفريقيا يا إسا صدمي تربة فما قال في النتي تاو إرجعي قلي غويان راغويا لما فافي ست عمراتي تاي وان غراتي غرا غراتي ولتجي كنا رتي كان أرجعتي جرو وهجر أفيس أصرفني فاتي كور دفاجر الموتى جولة ما تحس في النتي كان جرو إبسي ججبول لما كنا ميجرا قد قال تو أنور كوبا أفريقيا هجيم عليها كوجة تاجرو إبسي كنا ميجرا كسم مو قمت تشتي إرجمان أدا الموتى درج جوفي رتي كان وجهتو إبسي كنا نتي كان جرو كان رأى أنفن قد قال تو أنور كوبا أفريقيا ده هجيم ججبول هجتة كان نجرو كسم تلاليني هارا أرجعتي كجرو سبيك سيد كان نجرو إبسي سنة قط ما سكان رضوت سيئتي سند دعوته تبرانجي نيء موتا غرب راك أبن نجرو تدبر أيها أكما ولما نردفاتي ترى ويا راجا يانغام تافيكا يا إيسا كانت مرات كجيساتي كانجرو ساتي وانه مراسا بودس كسمعا يا إيسا كانت مراني تاي سجتشورا كانوا لي ول كبتها غويا هرار موتا غرا غرا رتي أكما أتوكافتها ماري كجيساتي كانين ترى ماري كانت جناتي مو إبسا ميديا ليف kennamati kanin ture rajre sanaga ipsi kennamati ture kan jalqaba kan dabata cdc africa tini ipsi kenname ni jira kan wali wal qabate ga directory dabaticha ipsa kenne rakaysuma sarka africa ti sababa jijira ma qabenye qillensa wali wal qabate ibe woni gara gara arditi rat mudachati jiru ard africa qofarato sosin taniga akadunyati ibe won gara gara mudachati kanisan jirani kan wali wal qabate ga cdc africa kan jira mukuni enya kan nabate kan wali wal qabate hoji wona kamiyo jichajira werara ibe jijira ma qabenye qillensa hordo fe mudachajiru wali wal qabate hala kamin hojjechati jira ibe won kanen absun cinatti talali won barbaaj sootan kanadura ardile biyota gara gara ra fidu daniga ardi kana fi okini mole mile afrika fi rabsati kanturem yero amammo arditi kesatti talali won gara gara o misho dani hawasa gali gadana qaban haga qaqqabutille gatima dalwate qaqqabsi sooda fojile balla hojjecha akajurulle akkasuma kaasati kanenne ture ardi afrika ardi dargaggota heddof kesatti qabdutawni bekama kana wali wal qabate ga carran hoji balla dargaggota fuma mo qaqqabulle ka ameti kanenne ture ipsa sana ratti egani dargaggota heddon afrika kesatti argamani carra hoji akkayin qamne okini mo hoji abesa akkatane da bayinan ballinan kanisan kaasati turani barnota isan madal yokini mo barnota hoji arditi gidugale fate edarga goch kanen akka baratani fi carralene umama akka jirani si akkasuma kaet kanen turesani ye ega yero kenye wali ndemu da fi gamme taiwan heddo da asmora kana kisatu guyarra anifati kan argati olle ega presidentin tanzania durani julius nerere yadachu da fi askisati sidan isani fi jarame baka minister mumme fi presidenton akasuma mo drewon africa argamaniti guyarra e bifameti kanin jiro ega julius nerere namajaba kesuma ilal cha pan africanism jejabe su kesati no makan sani dursummaad aan kaawda sidaan isaanii dhaabate sille guyyaarra ee bifameeti kan inni jiru eeyaa kuma tu kaastega sida kana wali wal qabate afrika keessatti keesuma dhaabata kana hundeessu wali wal qabate miseensota kanneen jalqaba dhaabati cakka hundaa'u taayisaan keessaa isaan tokkora kana wali wal qabate ga akkuma beekamu mootii haayila sillaasee akkuma fuula dura keenyatti mooraa gamtaa afrikaa as magaalaa finfinnee keessatti argamu kana keessatti dhaabbatee akkuma jiru akkasuma illee siidaan isaanii guyyaa har'aa ammoo eebbifameeti kan inni jiru kana jechuun egaa gootota gamticha keessatti gahee guddaa bahatanii fi seenaan yookiin immoo dhalooti dhufan isaanirraa illee waa akka baratanii darbaniif bu'aa qaba jedhee yaadasani. እየት ኡምራራት ጋ ሚኒስተሪ ሚኒስቴራ ኢማአላ አምባሳደር ታዬ አስቀሰላሴን ሚኒስተሮታ ኢማአላ ቢዮተ ለማኒ ወሊ ለማወሊ ማርያታኒት ካንሳን ጅራኒ ኢሳኒስ ፕሬዝዳንቲ ሚኒስትራ ኢማአላ ሞሮኮፊ ሚኒስትራ ኢማአላ አልጄሪያ ወሊ ማርያታኒት ካንሳን ጅራን እጋ ኬሱማቲ ቢዮኒ ኩለማን ቢዮታ ካባ አፍሪካቲ ቢዮኒ ጋር ካባ አፍሪካ ጅራን ኩንሞ ኦምሻ ቆና dafani dakaban jada manini kanisan bekman kanina karuzi fi gosota min ani dafani dakabani
fedhii midhaan nyaataa biyya tokkoo guutuu danda'an. Kanaaf egaa biyyoota kana waliin gamaa qonna fi akkasuma immoo teekinooloojii garaa garaatiin biyyoota kanneen lamaan waliin hojjechuuf Itoophiyaan fedha akka qabdullee wayita marii kanaatti ka'eetti kan jiru. Marii dureewwan kana lamaaniitiin booda dubbii himaa ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Mallas Alam miidiyaaleef ibsa kennaniiti kan isaan jiran. Ijoo isaanii irratti xiyyeeffatan akka atis beektu gamme pirezidaantiin Soomaaliyaa himata sobaa Itoophiyaa irratti karaa miidiyaalee idil addunyaa dhiyeessuuf yaaluun isaanii ni yaadatama. Innis maal inni keessumaatii wayitanii walgahii kana irratti hirmaachuudhaaf gara mooraa yookaan immoo galma gamtaa Afrikaatti deemaa ture qaamoleen nageenya Itoophiyaa akka inni mooraa hin seenne na dhorkanii jedhaniiti irratti banuun isaanii ni yaadatama. Dhimma kanaan wal qabate himannaa dharaa fi nuti waan gochuu qabnu raawwanne jechuunis. Biyyi yaa'ii akkanaa qopheessitu kamiyyuu dureewwan gara biyya ishee dhaqaniif eegumsa addaa taasisuun dirqamadha. Eegumsa addaa taasisnee fi eegumsa kiyyaanan socho'aa jedhaniiti yaada isaan dhiyeessan. Yaadni sun immoo karaa keenyaan fudhatama hin arganne eegdota nuti isaaniif qixeessineen akka gara galmaatti seenan taasisanii walgahicha irratti hirmaataniiti kan isaan jiran. Sanaan ala wanti jiru hin jiru himannaan sobaa pirezidaantii Soomaaliyaa irratti dhiyeessan dharaa fi kan dhugaarraa fagaatedha yaada jedhus kennaniiti. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya dhimmootni yaa'ii gamtaa Afrikaan wal qabatan odeeffannoon nuti of harkaa qabnu ammaaf kana fakkaata. Sanyii Taaddasaa fi Gammachiis Warqooti kan nuti turre.